Na wakati sammuu keetii ho'ee ofii kennime uumaata waa ofii kennitii akka sammuu keessa hin dhukkubne ta'e atumtu sammuun keetii boqonnuma akka argatu godhime ani maalidha anan boqonnaa si dhoggeen boqonnaa maatii si dhoggeen waan namaati illee naasanii malee gana ciitii biratan baasa maalii an jettu illee ta'u shantaan illee yoo uffateedha maal an deemtuuf shantaa fudhattee kaate amma deemuudhaan way gud maal nama agarsiisan moor jirtanii kabajamtoota kiyyaa nagaa kooti galata rabbii akkuma argitan jechuudha. Deemuuf ka'een jira jechuudha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ee tokkoon cinqamaa jira boqonnaa argachaa hin jiru waan ta'eef ka'een jira jechuudha. Shantaa koo qopheeffadhe deeman jira jechuudha dhugaa maali ibseetani iddoo tokkotti yoo boqonnaan argatiin baay'ee jiraachuun baay'ee ulfaataadha. Immoo boqonnaa argachaa jiru. Akkuma argitanii godhachuuf taanaan boqonnaa argachaa jiru. Kun immoo shantaa jechuudha. Shantaa biyya haala kanaan qaban biyya keessa godhadhee ka'e jechuudha deemuuf. Maaliif jennaan iddoo boqonnaan hin jirre jireenyi namatti hin tolu. Iddoo boqonnaan sammuu hin jirre jiraachuun baay'ee ulfaataadha. Kanaafuu innis xinnoo fi sammuu koo boqochiisuuf jecha deemuutu narra jira. Siin jedha. Maaliif nutti hin ta'ichuun keessa hin oolu? Kun hunduu kan ta'u akkuma beekamu jechuudha. Balaa nama tokkootiin jechuudha kan jireenya koo dhabaa jiru. Balaa nama tokkootiin kan bultiin kiyya diigamaa jiru. Osoo namoota baay'ee illee ta'e haa ta'u garummaan deemee boqonnaa sammuu akkan argadhu nan barbaada jechuudha. Karri deemuu si yoon harkaa bade karuma maatii koorree dhaqee guyyaa lama sadiin tokko boqonnaa fudhadhe. Na jechisiisa. Yoo nama kanatti isin taasa'u tariitii sobaa waan isin taasa'u fakkaata wanta akkanaa sobaan eessumattuu hin argamu jechuudha. Kanaafuu immoo mee yeroo boqonnaa dhabdan eessa deemtanii boqonnaa fudhattu? Dhugaa dubbachuuf kinu guyyaa hundi ulee, guyyaa hundi kaballaa, guyyaa hundi miidiyaa kee cufii, hojii kee dhiisii taa'ii namatti mul'atinii mana keessaan bayinii manuma keessa oolii manuma keessa taa'ii gadi bahuu sirraan eeggamu namaa wal baruu sirraan eeggamu yoo jedhamtan hagam ulfaataadha. Jirtu jechuudha akkuma isiniin jedhe kaleessallee irra deebi'ee dubbadheen jira. Haawolii keenya waan dabarsan har'as akka raawwatamaa jiru argaa jirtu jechuudha. Namoonni hedduun abbaa manaa isaaniitti jecha hojii dhaabanii mana isaanii taa'an jiru. Isin immoo abbaa manaatiif bitamuu qabdaa, dirqamaa jiraachuu qabdaa, akka inni si ajajetti jettanii ani immoo akkanatti boqonnaa sammuu dhabaa jiraachuu hin barbaadu jechuudha. Ni gala akkuma argitan jechuudha. Iddoon ciisuttis boqonnaa hin qabu. Iddoon taa'uttis boqonnaa hin qabu. Ni galee yoon hojjedhe hojii kiyya irrattis boqonnaa hin qabu. Kanaafuu deemuufan jira isiniin jedha.
homaa waan hin jedhu isiniin hin qabu jechuudha. Waan isinitti hin qabu ergaas isinii waan an dabarsu hin qabu. Baay'een aaree baay'een gaddee jira. Amma karaa nagaasiif haa ta'uu deemuu boqadhu warri jettan koomentii naa barreessanii. Warri immoo obsii taa'ee hundumtuun darbaa eenyuuf jettee mana kee gadhiistee deemtaa yookaan naan jettanis ta'e sunumaan eeggadha jechuudha. Garuu immoo eenyumaa eeggachuun narraan eegama. Ofii kootii qofa deemuun narraa eegama. Ofii kootii qofa iddoon ofii kiyyaa barbaade deemuu narraa eegama jechuudha. Kanaafuu ka'ee isiniin jedha. Maaliif yeroo baay'ee isinis dhiphina koo hin argitu waan ta'eef biraan deemtu bakka dhaqxuun qabdu yoorreen naan jedhanis jiru jechuudha. Ani bakki dhaqu na dhibee miti. Deemuunis na dhibee miti. Maatiin koo akka dhiphatan akka gaddan hin barbaadu. Akka na jalaa dhiphatan waan hin barbaanneef kara isaanii himachuu, kara isaanii dhiyeessuu kana dida jechuudha. Maaliif gaafsanis wal dhabdeetu uumama. Kanaaf maatii koo dubbii xiqqoo tana dhageechisuun qabu ofii kiyyaaf baachuun qaba jedhee waan yaadu kun akkasitti yaadee ture. Amma garuu yeroo isaan naan jedhanii boqachuufanii jedhan. Maaliif naan jedhan qoshii haalli qilleensaan qorra waan ta'eef boqonnaa dabarfachuufanii jedhan jechuudha. Kana malee wanni dubbadhu hin jiru. Kanumaan dubbadha. Yaa ka'ee jechuudha dhugaa. Warra ofiititti dhiyeessuun hin ulfaatu. Hanguma fe'ellee ta'u warra ofii nama jibbu, warra ofii nama dhiitu. Anis kanumaa kanaan ka'ee jechuudha. Deemee sammuu koo Maali? Kanta. Boqonnaa fudhadha. Maali? Bakkan deemuu qaba. Maal taatee ta'u? Amantaa. Maal taatee kantaa fuutu? Bakka sammuu kiyyaan boqochiisu kan. Sammuu koo boqochiisu kan deemuu. Hiifam. Sammuu kee boqochiifta. Maal taatee ta'u? Maal taatee fuutee ta'u deemtaree kan? Bakka deemee sammuu koo boqochiisaa. Isa sammuu si dhukkubseeti? Xiqqoo fi boqodhee ni bashaantaan immoo kafana kiyya jijjiirradha. Kafana keessa godhadha. Kana si dhukkubse dhugaa nama baay'ee mataa si dhukkubse? Maalidha dhugaa namaa namaa Inni namaa daree? Maal ciitii namaa tan baasan jettu maali? Bakka dura sammuu kiyya boqochiiseen. Gadhiisi. Haa ta'u shantani. Dura sammuu koo boqochiisee ka'een deebi'ee. Gadhiisiin jedhe sammuu kee. Bakka taa'ee asittuu boqonnaan argatta hoo teechitoo furmaataan gootte boqonnaan argatta asittuu. Gadhiisi shantaa. Sokkoon deemu kanaan gadi shantaan Sokkii. Dhagaa namni si jedhe dhagaye. Gadhiisi shantaa boo. Shantaa gadhiisaa ta'u. Gadhiisi maal nyaata dhaabde. Gadhiisiin jedhe shantaa. Dubbii namaa qabattee ta'u ganama. Maali dubbiin namaa maali waan namni jedhe waan namni atti dubbatee ni haasa'e dubbiin namaa maali? Bakka ishee amma kana lafa godhii kana lafa kaa'e. Lafa godhiiti hin bahi bakka. Boqonnaa fudhata lafa godhii kana shantaa yaa taa'u. Hin godhu tokko nan deemu. Shantaa yaa taa'u lafa godhiiti. Uffata xiyyaaree kiyya gateen deemu waan jijjiirradha. Dhaagayisiin jedhe bakka shantaa taa'u. Maali waan namaa tan ganaa haasa'u durittu amma ganaa diiftee tom. Gadhiisi shantaa. Bakka shantaa yaa taa'u.
shantaa taa'u zebra boqonnaa wahiituun sammuu keetiin ho'ee ofii kennime ulmaata waa ofii kenniitii akka sammuun keessin dhukkubne ta'e atumtu sammuuntu keetiin boqonnuma akka argatu godhime ani maali anan boqonnaa si dhoggeen boqonnaa maatii si dhoggeen waan namaatti illee naasaniidha malee gana ciitii biratan baasan maali an jettu illee taa'u shantaan illee yoo kaateedha maal hin deemtuuf kanaaf shantaa fudhattee kaate nama deemuudhaan way gud maal nama agarsiisan maal shaggaarra akkanatti maa shaggaara kun akkatti shaggaara ganaadha yoo hin geenye qoritee waan namaa akkatti mataa nama dhukkubsu boqonnaa irraa agam akka namatti dhiphatu ni agam illee mana ofii keessallee aga nama baasu wanni nama mataa nama dhukkubsu akkatti ni deebisee immoo wanni akkatti illee uffata keetillee si uffisee shanxaa si uffisee mana keetillee si hin baasu